bachuudhaaf addunyaarra illee jira jedhee sun yeroo tokko tokko namni sabni hagana guddatu sabni hagana baay'atu akka Itoophiyaatti miti akka gaanfa Afrikaatti akka Afrii fakkaatti baay'atu afaan isaa bal'atee baay'atee dubbatamu kuni meebii duudhaa sabmiisifii qabaachuun keenya bilchina keenya haa ta'u jennee garaa bal'ifannee buluu baruu keenya sansan irraa madda ta'a tarii malee yeroo baay'ee wanta akkasii mul'atu garuu kanatu ta'e wanta addunyaarra faallaa jechuudha yeroo tokko tokko. Kana jedhee tun wanti biraa wanti ani dubbachuu barbaadu maalinni akkuma isin hundi keessan jettan kan hin dubbatamnes baay'een akkuma jiru akkuma beeknu oromoon maaliin mo'amee yoo naan jettan anaan waan xiqqaadhaan mo'amee tana yaadaan waan xixiqqaatti fakkaate maalinni jettan yoo na gaafattan akkuma jedhame lola irratti mo'aa dursee du'a dursee wanta kuun kaaniif milkeessa. Durseet wanta gurguddaa wanta sodaatamu wanta yookiin kun akka ideal jedhamee tokko kun inni yaaddamu alaata jedhamee tokko yaaddamu yaa Adwaan irra deddeebi'ee akka malee karaa baay'ee kaasuu dandeenya karaa atileetiksii Ababa Biqilaa jechuun nama miila duwwaa kaatee tokko yeroo duraatiif Afrikaa irraa maaraatoonii mo'eemi daraartuun dubartii ishee jalqabaa akkasuma gurraacha keessaa mo'eemi. Kana jechuun maalinni namni kun hin ta'a jedhamee kan hin yaaddamne akka kun Itoophiyaan maal jedhamu san akka waan ideaali ta'e waan hin tuqamne waan biraan gahame bira gahee ta'u kan cabsuu danda'e kan cabses Oromoodha jedheen yaada'an. Waan gurguddaa moo'ee yeroo ka'u waan xixiqqaadhaan mo'amu waan akka piroopogaandaa hojjechuu Oromoon dura moo'ee ka'eeti kun dursee sirba baasa kun dursee walaloo barreeffata. Kuni dur qofaa miti ammallee ta'aa jira. Kanaaf kanarratti dammaquu qaba jedhee tana yaadaan Oromoo. Ofitti simuu haa ta'u kaanittis gandatti simuudhaaf wanta ofii godhe namni akkamitti dubbachuu sodaata. Namni akkamitti of faarsuu sodaata. Yeroo tokko tokko na dhibaa ni dhuba. Kanaaf Oromoon wanta gurguddaadhaan mo'ee ka'eet wanta xixiqqaa tun immoo maali mo'ee miti kan haasa'u maaliif barbaachisa jedheet tuma akka waan salphaatti dhiisa namni naasa'a ta'a. Isaan achi gootni isaa jechuudha. Kanaaf wanta akkanaa akka piroopogaandaa ta'uu danda'a, seenaa barreeffachuu ta'uu danda'a, itti wal faarsuu ta'uu danda'a, sirbuu ta'uu danda'a, walaloo barreessuu ta'uu danda'a. Wantoota akka xixiqqaatti ilaallamutu ni mo'aa jira jedhanii yaadaan. Wanta amma addunyaa irrattis ta'uu ni malaallame. Riyaalitiin wanta giraawundi jiru adda piroopogaandaadhaan maali soofni immoo akka moonuma beekama. Kanarratti dammaquu qabna dheetanaan yaadaan dhugaa dubbachuudhaaf oote. Waan kaan immoota yeroo kaate. Waan xixiqqaadhaan mo'amuu hin qabnu jedheen yaada. Maaliif saayikoolojikaal meekaappiin keenyaa mo'amaadha, boo'uudha, yeroo hundaa akkasii cunqurfamnee, duunee, caccabneedha. Suni soba tootaalii soba ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu san qofaayii. Ani yeroo tokko tokko wanti irratti waliin galle maal seetan? Biyya kana ijaaruudhaaf shoora guddaa qabnaa hoo jennee ton shoora aktuwaalii isaa miti gahee jedhamee dhugaadha. Qabna jennee erga kaane. Seenaan badaahoo seenaa badaarraa sheeriin godhu Oromoo fakkeenyaaf Oromoon cabeeraa du'eeraa jaalleen tokko isaatti toora isaaniitti kaasee ture cunqurfamneerra maal hin jedhama. Aakchuwaalii Oromoon hin cunqursu maal akka aadaattis akka seenaattis maal nama beekama haa ta'uuti garuu seenuma badaa san keessaa shoora hin qabnu maaliifii namni yeroo hunda waan gaarii hojjetaa miti waan badaa jechuun badaa keenyas himachuu qabna jechuudha. Akkuma jarri waan gaarii isaa ho'i himataa badaa keenya akkuma niis immoo karaa saniin deemuu qabna dhee yaaduun wanti gaariin hoo jiraate isas dubbatachaa wanta badaa hojjennes hoo jiraate isas haasa'aa deemuu qabna. Sansan irratti dubbatamuus yaaddamuus qabadhee waan ayyaa dhufan kaasaa. Kanatti aansee garuu ani wanta lama yookiin sadii akka gaafiitti isin kaasu maal seetan? Akkuma hundi keenya jenne isin immoo ni caalaa beektanii seenaan gootummaa seenaan olaantummaa seenaan Oromoon. Biyya kana utubee seentar ta'ee piriferii miti Oromoon. Biyya kana ijaaru homaa dhoksaan qabu. Dhoksamullee waan afaan baasee dubbatu. Haa ta'uuti ilaalchi mo'atamaa kun ilaalchi gadi aantummaa kun akkuma duratti jedhee addunyaarra wanti hin jiru wanti hin baratamne maajoriitii ta'ee odoo jiru akka maayinoriitiitti of ilaaluun kun. Yeroo baay'een ka'amee federaalizimii eenyu feevar godhame yedoodhame addunyaarratti saba maayinoriitii ta'e garuu Itoophiyaan eenyu Oromoon federaalizimiin hoo badee nama badaa'edha. Afaan keeyyatu badaa'edha. Afaan aga Tansaaniyaa maal maalitti dubbatamu kana jechuudha. Kanaaf kun eessaa madda?
Inni lamaffaan amma sangaafinatti ta'u tokko. Seenaa Itoophiyaa faarsuun keessattuu Oromoon seenaa Itoophiyaa yoo faarse, yoo Itoophiyaan keenya jedhe, yeroo tokko tokko Itoophiyaa jechuun hin saalfatamaa biyyittiin jedhama. Malee Itoophiyaan keenya yookiin biyyi keenya hin jedhamu, biyyittiin jedhama akkuma jarri yaa'u agariitaadhaan jechuudha. Kanaaf akkasitti cabsineetoon Itoophiyaan keenyaa jennee dubbachuun kun maaliif saalfatama? Kana qofa waliin ta'een namni akkas jedhee dubbatummoo Oromoo akka ganitti maaliif ilaallama? Akkuma hayyuu seenaarraas amma yaadni ka'umsaa nuuf dhiyaate dabalataanis akkuma seenaa dhugaa muraasa barreeffamaan jiran irraa dubbisuu dandeenyetti gaheen Oromoo ijaarsa biyya kanaa keessatti qaama biraa dhaqee deeggare osoo hin ta'in qaama abbummaadhaan itti cabee itti dhiigee biyya kana ijaaredha. Waan xiqqoo kontiribuut godhe osoo hin ta'in roolii guddaa kan taphate ijaarsa biyya kana keessattis birmadummaa biyya kanaa keessattis gahee guddaadhaan biyya kana ijaare abbaa biyyaa ta'uusaa hubannaa jechuudha. Haa ta'u malee dhaloota amma jiru kanaaf seenaan kun jallatee akka seenessamu dhaloonni amma jiru kun seenaa isa kana hubatee miirri abbaa biyyummaa akka ittiin dhagahamne kara naannummaatti kara gandummaatti akka gaddeebi'u taasifamee jira jechuudha. Kun seenaa ta'e jedhamee taasifame. Kanaafuu hayyuun amma jiru kun qaamni hawaasaa barate amma jiru kun gahee isaa akkamitti bahuu qaba? Saayikoolojikaal meekaappii hawaasa keenyaa jijjiiruu keessatti, xiinsammuu hawaasa keenyaa kan gandatti gale kan naannootti gale jijjiiruu keessatti biyyi kun biyya kiyyaa naannoo qofa osoo hin ta'in biyyi kun biyya kiyyaa biyya dhiiga abbaa kiyyaatiin lafee abbaa kiyyaatiin lafee akaakilee kiyyaatiin ijaaramte anatu eeguu qaba jedhee dargaggeessi amma jiru kun miirri akkasii akkatti dhaga'amu barsiisuu keessatti hubachiisuu keessatti hogbarruudhaanis ta'e karaa adda addaatiin gahee bahuun gaheen guddaan kan irraa eegamu dhaloota barate akkasumas immoo akka riisoorsii guddaatti kan laallu hayyootan amma jiran kanarraa gahee guddaattu eegamaa jechuudha. Gaafa nu gahee kana baane gamaa gamanamummaan amma jiru birmadummaa keenyarratti aggaammiiwwan adda addaa kan aggaamamanii jiran furuun salphaa ta'uu danda'a jedhee yaadaan akka nama tokkootitti. Warra qomitan qopheesse guddoo galatoonfannaa warra ogeeyyii teenna yaroolee teennallee ta'a yaada waan birmadummaa yookaan waan balchummaa Itoophiyaa keessatti gahee Oromoon taphachaa turtee fi itti jirtu nu balballoomsellee guddoo san galatoonfadha. Insaayitii guddoo irraa argadhaan akka nam tokkootti. Alleen yaada obboleeyyaan tiyya haafte guddoo qoodadha. Dhugumaanuu Itoophiyaa biyyeedhaan tan Oromiyaa malee yookaan Oromoo malee Oromoo ammoo Itoophiyaa amma kee jirtan malee laaluu hin dandeenya wanni jedhanalleetti gaafii inum taati. Wanni akkasiitii fi nutti xiqqoo moggaattiif qaba malee yoo sila dhugumaan laalle akkuma jenna kaanii nu Itoophiyaa baanaan ta'an ijaarroo akka guyyaa har'aatti wanni nuti hin baasii waan hin jirreef jecha. Reefu sennaayitillee yaadii hojjaa haaftu seentiraal roolillee guddoo taphanneetti dhuguma. Moggaallee numa qabee eeguu jira. Ani ijoollee Booranaatiin beeka. Daangaarraan nami duunu harmallee majooritii baawundiriis Itoophiyaa ta'an hojjaarra deemtanii ilaaltanii yookaan uummata Oromooti. Akka reefu ammoo yaroolee teennalleen kaasuu jirti kaani yookaan hidduma keenya namnurra citetti sabum nurra cite waan suniin mogga lafa sun eeguu jira jecha warra kan fudhachuu dandeettan warra safara Soomaalii kan fudhachuu warra abbi 7-8 hojjaatiin faan dhooftee laalchuufti nu Oromooti. Tangibilii jaarroleen evidensi nu dhiyeessitee waan sun anuu beekuu dandeecha jaarrolee gurguddoo lakkisa. Waan ammoo gara yaada keenyaatti hojjaa deebiinsa laatu waan balchummaa yookaan birmadummaan baanantuu maan kana waan jedha sila xiqqoorraa dubbanne guddoo fedhaniin. Wanni akkasiitiif yaada kanirraa kaanetti achiin dudduubatti birmadummaan Itoophiyaa maan kana birmadummaan Oromoo tunu maan kana Oromoo waan kan keessan maan gootee waan jennuuf jecha. Birmadummaan yookaan balchummaan akkan sehutti yaada mata qaraarraa hojjaa kaanii. Nam waan abbaa dhibiitti hin dabarre ammoo waan ifii jabeeffate qabate
gara jaalalaati waan kan cuuf wal taqabu namni suniin balcha jedhan gar xeennat balcha yookaan namni suniin nam birmadummaa qabu jedhan nam inferiority complex in kam ka superiority complex in kam nam agnamaati waani fi qabu ka ammo waan nam dibii saamichan deemne jecha principle khanaananin yoo laalu oromoon birmadummaa yookaan balchummaa xoophiyaatii fi qara sadiin gumaachite dheerreg haraan qara fiixee balchumma ifitisiti akkasichaan birmadumma ifiqabdi keessuma waan finni gadaa yookaan sirni gadaa hojjate mala nuun cuftin hunbeen egi reformeshinii ka bara 1967 ka gadaa yogalgalooti asiyyuu ganna 1954 seenaa gadaa mala ta guddoo barroofte tana hinbeen bar tulami lolloidhan kaachiin duraallee yoja yaaroleen argaa dhageettii asooftin hunbeen karaa istiraakcharii ka karaa aadaatiin ka karaa afaaniitiin karaa ariyaatiin karaa qaalluutiin waan cuf jabeessanii jaaranii akka amma addunyaan democratic right and human right jette fuula lamaa qooddee caccabsiite kanaaniiti universal right godhanii waan ijoollee didiqqoo waan nadheenii waan naannoo kee jiraannu waan rimaa gara jiru qabee fitasi had daayimin dhalatini waan jaarrolee mirga kan cuf tokkoon akka laf naqanii istiraakcharii oromoon hojjatu suniin input guddoo jedheerre wanni balchummaa jabeessee namoomitti kennuuf eenyummaa namaa kenna waan sun taateef jecha karaa lammeessitootiin ammoo yoo maqaa dabsan yoo haqa dabsan yoo waan hedduu dura dabsanii obseet garaa ballatee birmadummaa Itoophiyaa eege akka sabaatti akka ummatu mogga jiruutti akka ummatu akka lafa jiruutti magaalteen guddoo maqaa jijjiiran lafteen tokkoon magaalteen cufu maqaa jijjiiran nam keen cufu maqaa jijjiiran aadaa isaarra jijjiiran gara hammaatee duub hin banne garte nam hedduu badee nam hedduutti laftaan irra leecitee badee guddoo rafee guddoo obsee sabii kun gostaan walti suuqe karaa sadeessitootiin ammoo karaa qabsoolleen hojja qabanne gatii xiqqoon baamne qabsoota karaa difeensii yookaan miliitirii qofaaniiti taa karaa hogbarruutiin fudhachuu dandeenye nam gugurdayyaa oromoo kee jira inkiluudiin isanii warra nu durta taakan gatiin isan baaftan gatii xiqqooni wanni isan lafkeettan suni isan lubbuu teessanii sooriyoo gootanii waan sun gootanii hin beenna nu ammoo waan guddoo waan isteethuudiin Itoophiyaa haramte yaadii jirkanaa jedhanii kontirooversii kaaftanii wanni kun hin taatu akkanaaniiti jedhan. Pirinsipiliin nami garii akka Itoophiyaatti wanni nu dhagahaa baane wanni hamtuun qofti hin jirtu wanni dansaallee nuun jirti ammoo aduun ilgalchuutiin baatetti ilboruutiin dhiitii fa'aa tagari. Waman hin beeku waman hin danda'u ati beektu ati hin dandeettuuf asiin jedhan. Tan cufaa akka dhiyoo tanaatti jecha reefu kaasuu jiranii akka waraan dhiyoo tanaatti xiqqoo yoo dudduubaa deebiin ganna lamaa sadii akka ijoollee didiqqayyoo karaa irra baatee warri snaayipariin warra koordineetsiin qawwee tokkos dure jaajjee lubbuu fi kenne qabsoo eegaa akka oromootti obbaamnetti akka reefu ijoolleen kaafte obbaamne eegi xumuranii eegi siin afaan goodan kaanee keessa dachaana that's our trend. Fuula sirbaatiif fuula hojii fuula barcumaallee hin jirru du'aa fi rakkoo ta'an ammoo nutti itti mata gatii itti baamne muummee eegi baamne dudduubatti ammumallee hojja kootti ministeera waraanaa ta'illeedhaan namni oromoo xiqqaata hin feenu kana bira dachaan waan achiin dudduuba jira duuba yoo hin tisii yoo hin jabeessii wanni sun rakkoo qabdi guddoo gatii jabduullee baasaa baane. Waan kan cufaa duuba yoo walti deebisii oromoon tan gumaachitee jedhee silaa gabaabse waan birmadummaa oromoo akka liitireechatti atoo waan barraa'ee taa'uun hin ta'in karaa jaarroleetiin xiqqoo karaa reformeeshinii asitti waan yaaddi qayyoo tokko darachuu fedha. Bara 1967 gadaa yoo galgaloo reformeeshin gadaa tan tolchanii. Istiraakcharii qarduurii paartii afaan baraatiin paartii jedhanii gara keennatti gogeessa jedhanii
goges shanin structure tolchani gan sadde saddetini lubuto kra lubidi dabru fi gan afurtama khafudatuni system tanareng tolchan nami oromo wani sina chesa gafiditoko ijolle didiqayo ratto jatan wal leadership balchuma wani fidasu nam dikaya nam gan torba nam gan saddeti tap isalalani akini molet isalalani akini yabiti isalalani ha isalalani abba isalalani olla isalalani re rasana shanachinam suni lala akana gudisan your a leader nam sun gudisan nam sun chuf khaysa dub dem dem nam ya bagadata tok nam sun gandidda milamati duduba tabagadata egil allabani duduba legecha system in dundub systemi yo amma superficially kan mal lalu andiko fakat male ijars birmaduman yadi oromoni contenti tayam revenu chufti khasu jiramani foromon expansive tay gar dibi de deme wanne kun kiya wanne kun kiya mani fi mamu sai rafa wanne dani fi nu birmaduma kamna akas balchuma kamna mi balchance la civilized de chabe tanami hun nam nam sustainability awe chanami hun gandi dami lamadi duduba nam bulcha ta imbeqa political havoc oligad wani bubutan injirtecha achin duduba ti gafa gadal gada dagale ya 1467 kha makan nami gargari oromo fulo bate e waqnam nu khe saba nu debi do gnu wal injira gargar ba nu do wadan gada dagale ya dida departure jajjabdu tagafasille ammumalle woni refu khasu jirankan yo atinjaba tenami kun kenani teda norma esa digalte yo atindi kum tokko ilalchi dibi qabate o khana fan dibi baratte nami kun kenani teda yo atin wanduri benni nojjanne ollan kan keo ni oritis se yojjatin ammona gade taate yurle soromo ago guyar daecha abar sagafasi suni walte dachane silawa qarar fachu male waq biranu demi abars kun bar 1467 bar dawe borbor dawe kha american dabat 1492 dabat te faranjini dawe borbor dawe abagada sadesis of after reformation ajindura tabote gata dibisadi jirai danini yo akam dikat gan sadet qofano janu do warrior civilization if democracy no versus warhan oromo nduba kanguddo akkan sabjaba gaf warrisun dabate gaf columbus america dake arge nu abagada after reformation je chabe salli nduduba be hege wani surita ya taate sin sorabatam gana aromsen system change is restructuring ba gaf nu jalqam na america nabat wan su cuf be humal ammo walte debisiti birmadumma topiyaa yo asumta oromo male dandeenne naasumnu tissine arka qamna gatiitti baamne qiitamneelle arka qamna gatiitti baamne qabsoomneelle waane dulle goone marro agamille dabsanneelle arka qamna malle gatiitti baamne aadaaf ugatanalle qabanne ugatanalle waayille waaq amalle arkuma qamna fula silanu mal tetaani am wonni gafin guddayoni burmaduma etiopia aganti sine aganar mambamne qopatennani ti gosafi goslaftan ke jirtan cuf walingati bamne armangene arma achit fulanten mani where is our place a rightful place akasab khanat khanam ibin imn khanam ibin dabsin khanam ibin chapsin khanam ibin basin khanamu gorsin fulat jabdu fula jabdu fulan nuqabachu malletam yok abannam akamin jabe fanna wanjeda taw malte horabulade bana wabaqi hasufne ga hundikenya wonmarra awaran jinneti dandi akamin denna essa kaneti essa gawu qamna wanta jedamu natti fakkata sena qofa sawdon ta ini sena ojechuni si gaye kenya taw qaba me hundafu hasar asofne kessa garu an ijo dubbi ijo ta an afuran qaba afras samiratti wata ko tokko jedetan sanigari akki obotawori moyu wanje ayo qaba tan isani dabarsa inni tok inni durahan ratti hundike nya yada wali wanti qabnu han sena
biyya kanaa keessatti gahee guddaa qabna wanta jedhamu isaan wal qabatee uummata tokkoo xiqqeessuu barbaadde seenaa isaa harkaa fudhu jedhama. Seenaa isaa harkaa fudhatte waan jedhu hin qabu. Kalee homaa harkaa hin qabu egaa biyya kana ijaaruu keessatti bakka qaboo jette seenaa keessaa isa fiduu qabda. Isa silaa see harkaa fudhatanii fuulduratti harka keessaa hin qabdu siin jedha. Isa keessatti seenaa keenya akka nu harkaa fudhanne baruu qabna, ijoollee keenyas barsiisuu qabna, jenereeshiniin barachuu qaba seenaa keenyaa. Seenaa malee uummanni dhaabbate hin jiru, seenaa malee biyyi dhaabbatte hin jiru. Seenaa jechuun duubatti deebinee irratti wal lolluu odoo hin taane, han ittiin laga ceenu, han ittiin malkaa ittiin barbaannu ta'uu qaba. Wanta akkasii irratti walii galee natti fakkaata. Amma naa galutti. Inni lammataa ittuu cimaa keenya cimsachuu rikoognishin kennuu fi wanta guddaa ta'uu qaba. Oromoon cimaasaa jagnasaa amma inni ganda keessa jirutti amma inni Oromoo keessa jirutti hin faarsa. Gaafa jagnasan Oromoo muti hambiraatis inni Oromoo caalaa ta'echaadha. Oromoon qofa odoo hin ta'in uummata biraatiinis rikoognishinii gaafa inni argatu Oromoonis sitanatti fakkaate kiyyaa miti jedha. Inni kan ani keessaan qabu jedha. Odoo ta'e garuu nutu isinii kenne nama kana. Kan keenya qofaa miti nu caaleti isiniifis ta'e jennee nama san guddifnee kan addunyaa kan biyyaa akka ta'u godhuu qabna akka duratti. Abbabaa Biqilaa kaafnee, Daraartuu kaafnee, Ijoollee kaanis kaafnee, warra Abdiisaa Aagaa kaafnee wanta akkasitti odoo ilaalle jagna uummachuu jechaani aayikanii uummachuudha. Uummanni akka uummataatti kophaan beekamu aayikaniidhaan beekama. Aayikanii qabaachuu qaba. Nama akka utubaatti itti rarraanu qabaachuu qabna. Utubaan manni utubaa maleen dhaabbatu jedhan asiigaa kunoo qonnoo baay'ee waan qabuu fi maleedha akka manaatti wal ijaaruudha aayikanii qabaachuu qabna. Yookaan gargar faca'uutu dhufa. Innaa jabaa keenya jabeeffachuu qabna. Xinnaa yoo eebbifannu xinnaa nu guddisi guddaa nu bulche ni moti an bule sonii moti an aayikanii nu ta'u akkas ta'uu qaba. Inni kaanii aki. Baay'een isaa siyaasa keessattis wanti kun ilaalamanatti fakkaate seentarii keessaa odoo handhuura keessaa odoo bakka qabnu handhuura keessaa dheessina. Siyaasa biyya kanaa keessatti xiqqoo han ija banannu wanti mul'attu nutti mul'attu gaafa seentarii kileemii goone. Yoo seentarii kileemii godhuu baate uummanni bal'aa yoo seentarii kileemii godhuu baate ala hoo jedhe. Eenyutti rarra'a warri kun jabaanii yaada jabaa qaba. Kan yaada jabaa qabu mooyyuu moggaa taa'ee kan moggaa sanii mootiyaan inni hawwa. Isaan dhuura jiru san hawwa. Siyaasni biyya keenyaa daandii saniin Oromoon gaafa handhuura hawwe waan rakkate hin qabu. Yoosuu dhagee qabata. Akka uummataattis yoosuu wal dhagaa. Gaafa moggaa jedhe hunduu harkaa facaati. Siyaasa Oromoo keessatti wanti nu muudachaa ture kanuma natti fakkaata hin beektan hundi isaaniitu hundi keessanu. Oggaa sadi dura lakkimee ishiin ala nutti haftu mee Itoophiyaa jedhamtu teenyu maamooti mee ishuma hawwinaa jennaani ammam itti fudhate yoosuma harkatti galfatan. Isa jechuun jarakaawwan nama biraa of keessaa maalii jechuu miti akkuma dur ofitti qaban san. Dhiiganis walitti makamanii waan hundaan walitti makamanii galaanni hiyyaa biyya keenyatti sulula jedhanii laga xixiqqoon itti makamti. Malee natti hin makamin hin jedhuun galaanni lagni guddaan sun. An akkan ilaalutti seenaan Oromootis isa fakkaataa garuu harkaa fudhatan isa durattuu jedhe. Inni biraa. Akkuma ijaarsa keessatti gahee guddaa qabnu kana ceesisuu keessattis isuma kanatu nu harkaa. Wanti biyya kana keessatti dhalate wanti nun galchina hin jiru. Hunda keessa'uu
Malke sanu abani hunda kesa kabna jani itu hisro mana kasih jani malke sanu abani hunda kesa jirra aja hunda kesa jirra jecu marakane rakau gudas ubah tu derga goda kenyu warra lefah fukana kesa kabna jecu bersin akka kesa kabani mau itu garsi suka kabna kontentin amma je dekan kan man jecu berbada ulfada ubusabor wanan jero abani me isanifan bayi naga macisa warri amma gafi kasan kun hundumtu gafi kana debi argachu kan dandani oga akkanat wulgayin kun ittufufe namitu yada tokotoku dufe wan oga kennefi kambra mo kitabun kambarre funu injira kitabo tabarre famu kana butumman oromia bitanito manabarum sa akagawu kodu durajira kanis bakke hunduma fakenyef sena finfinne namitu kuch kambarre su injira Sena fenfen nete kota kebarresitan, nama nerabi tu dapat. Belisuman akan matir, wanang kabundum. Orumian garu bayi nerabi tehir, fudataniyo, bayi ibitaniyo, distributori kota ni beku. Wanne toko, wanne barrefen mesun wasatau, nama toko fudatse itdabala, yokin mo wanne dogu goratese neraka. Oga akan teh, nama ni kayanya baru denda amale, akan mat baramu denda amu. Malifi namni kenya Ethiopia injen ani Ethiopia da jere to malifi ndubanni nama Ethiopia ta emmo malifa kadine tilala akana tilufna ka isnibe yero garid alattani yero garid alattani yero amma kitabni injira namni dubatu injira gazetani ndubata radio ndubata mali dubata yero kenya doctor fakenya doctor aleme shete kanjedu Atibunak beranak gaya, kalau imbeka, doktor alam esyete university history department university nak kuasa ni, isma adis fenfeneka ada buat ambranju, aci bersisa troy. Kanin nubati enyuang koti kode, profesor Masfin. Maljere nubat, senan ambiya kana, senan biya kana, kan amara TV, kan afan warra afan romo nubatuti. Jarakun subject wanda taya taanifi, karena kejengjeran itu, pihak kejengjeran ini nunjukkan. Jadi beres. Namni bekan doktor kan taya ugasan akan terberes. Namni undum tu itu pihak akan jalannya ofran awado turani. Nama temurun danda am, malafi, nyana itu pihak warijurah malle, nu itu pihak ni. Isin jarak udah jahat uftani jalan. Namni nuwade bi akan termakam. Namun ayam manusia amat amat serat membekamne, nui wara duran wara duri kujira kae sena kaya fully tracing kanggo duda wara dan ayam kana asin wasani ala nubudani biji alatiruf, bakene nubudani nju, gol jeda ma Fransai radufani anjur njuda, Israel utar radufani anjur njuda, Arabo kaya cakar nubu bakene nubudani nju, Madagaskar ma membekam. Ambekam, garun amni kenya cingira, injurun beku. Akanan uk akanat tu fani, samni kenya am malif akanan tane, jatani tu gafah cundan dechen. Warre am doktor tane, profesori ala tane, seorang seorang mabani ala jurukuni, kana kambekan, ofrat ogwani. Niu kana seni rogari dah am kandub batani, kana walit makamani kanjuru. Yero ababikilafan kacudan adunya kenyet biye bersusun. Abah bikalati muda, abah bikalati, bikalani uti. Jadi ni, falmi kuda tu kaya tu. Makang kaya ni, ayam aku, amma amat tu. Orang mau thalan terna itu allah dano kan jero. Amma doa jero mulgita, lule anjir amu gazita niara. Gahar kame ka allulle. Orang mau anjir ambek kamu anjir. Namu watu kusena orang mau kambek ku enjun versi keccha. Namu beku jira. Sena berat kan sambek ambale sena orang mau enjun angkorat ebeku. Injuru, namni beku injuru, numbekan, numbekamu, akam akamikamu si number badan, kitabah kan ane beres, jiran, sebagai nyepan ni bukan beres, senadu hati fi beres sama logi injuru, isa kan raka ni kani jijiram, yogana dersatochenna ya tarik unatoch, namni toki cifalmu undandeng, universiti kecet kataramani gans karshi kangkafale, border raka wolbern. Peru walgayi itu kodemnya, acit
kan university keccet nama qatare akka kana falman an qatare aifit wal agarinat timejira namni kana falm yani they couldn't namni kenye modu bizu trejira bayen kefchen dubustani yirtani amma dubisada garu gabayar wada jurnat fakkane kana medio kana bemmo injira kana oromiyan baye bitejira yoromo mannenat na tariku kanjiru isakana askesa tu wanna baye tu jira askesa wanna kan hundumayu wa debi kechen hundumayen debis wanna sitiga fatan hundumayen debis kana akanati wanna barrefa me kana hokka dubifne enyuma kenye sokka lalle edan wi kana yi kanjiru kana sabakenye persi su dandein ofibi of the warmote sagantan kun baye gutta ala rabayen gambada akanati fundura dufe kana dubachon ko war sabo rumoda sirrawo to rajir kun kunyo sirraye nondumtu sena to kuduban kan saba hundumatu dufe kun sena ethiopia kan jedu senratu wali galla tokko ka eto senu makiyetu duwada senu makiyetu sirrida kambra indubi umbe kaniga oromo malakata e qorate dubachu dai wonmo oromo dubachu dai hanqana wujira akamit baro oduqana anu akamit sena oromo baro beku dando me university kayket sena oromo nui introduction to ethiopian history ogeda musani saati tokko kayket sena oromo tis nuwerer stes jarra kuda jatt nuwerer grayis jarra kuda jatt nuwerer ye warara isalla manu akadinat godani lafat deechin kana mata gar gar kadi kabannet baranne kambani sani arras geynika akamit kitte kayen kane nu ethiopia ethiopia jen santu jirayi chada namni ndubisu mbeku kana ambara fe yokana kana hatau fundurat sagantan kun dr yare de barra kopaunsa baiye garida baiye gambada baiye ne galate fadda kana si gada nu adunya da huwa na baiye da hankani ne kana ma bulaji ke chudubat gada dubatamin num ingilizin fudatte democracy da chini nu americanit kandar be kanjette dubat noi ogwasan american do don abatin jura gada practice goratu re saba kanati samne kuni saba honduma dura drusnet karo jenne garo malife imbe kamne malif mata kadi akanati dufneka amade o kana be afan arganne afan kenye akanati funduratu dubachu engitu danda ndendeyo ano bolechakiyan mane baromsa ogwana ndem herokiya afan romote hondu batte nanana duban mana barumsa kay kette kana finus afan kenye duban ogara kande worra kenye bere hoda nanda kada darande namni no himu injiru garu sa wojin duban hala kana ni kan ufu garu kun diyo kana taqame toyi akake chanta undandein kana fi wannati dufani doctor akane de ogaba reisu senen ethiopia kenya kana amarinya war dubatu kanaf namni kenya bayen sani of jijirani makaw jijirani ada of jijirani afan of jijirani kadir rajala nujib oromo kanjibu rayara enyu namu make malife halasan ogasan taita argatu ko halakanat dufani nui ergisla dubatde jira raya asabo rayanna asabo rayanna wallo jechada nanon ke rayanna asabo ashi tulamafi mach tulam ne echan wallo jala qabe achin kara borana sene borana gadibwe ambo dumbin akanet kara soddo deme zuwair dake zuwair kana oldebe wallo tigatama kul tulamato mach hojennmu ambo gad woliso gad jalqabe wallag wallak matakal achin gadbu e illo abba jim illo abba bora kun worra machat achin gadbe bale fi harar etunna hubba humbana gadbu sabo gona boron gujizit deballa gujin garo kamera jiram si komando war rc nanno kenya kanat kana abba mudat muwatru kana akabe kamu barbadam urumun kana kana tanet biyetana akka biye kana akkan dubban
ajefne isanta jesa kanjin mirka kafudatu isani kusefu kangode hunduma abtagirgis yedani tudbat gabayew kangode hunduma gabayew gabbo gurmu yede enyu kambeku gabayew no gabayew bimotsa tatakabal chaidet mo farsamale namni gabaye makada unjuro gabayew enyu akate kandubatu juro kana bal suni iyo kana tijalqabame enyuma kinyi sirt barre war university jiranis sirt wolfana hasani gadibane nus won kinyi dubanne university kiket wonna juru sunduma dugwa dubanne dugwaada malifi hormon samusa ke chakanjuru dugwaada abba mudati ol kanjuru abba dugwaabeka dugwaadan dem kanaf kun abshalum man kun ga bakken der gselat yettsoni wonnetna da man abshalum ma kanan qam dugwaad yero wonduma kan dem ane duwa male kanate ane duwa male kanate yenne wonne dubannu fi ada kenye wonnete fi kanate dubannu kana nundum tu charra kan argachu kenye baye nu gamachisa wala dubifnu wala beknu kana godurai nundum tu bakayrutti jabachu nu rejara anjeda ulfada wonna baye embere ulfada doctor